Jirtuu lammii koo dhiifama ani jira. Mee wayin isin gaafadha maalin isin gaafadha seetanii namni akka koo suusii bunaatiin rakkatu jira addunyaa kanarra namni akka koo buna jaalatu addunyaa kanarra ni jira naa deebisaame. Amma fakkeenya sa'aatii 9 ta'eeraasi nyaata nyaadhu hirriba irraa ka'ee hojii muraasa ergan hojjedhe booda buna wajjin na argu. Garaa duwwaatti dhugallee homaa natti hin fakkaatu jechuudha. Kuni garuu har'aa miti kan jammare. Ixaanallee aarfadheen jira. Warra biyyaa yaadattanuu yeroo akkanaa ganama ganama haadholiin keenya hogguu isaan ribarraa ka'anii buna danfisanii baadiyyaatti. Achi ta'e nama jechisiisa. Buna yeroon dhugu saniyyuu isa qorraan jaaladhu. Danfa danfa isaa isaan amma gadirraa buuse isaa daddafee yoon dhuge malee narraa hin ba'u wanti ta'e. Buna kan hin jaaladhu har'a osoo hin ta'in Umurii koo xiqqashuu yeroon jiru harmeen koo yeroo lubbuun jirtutti baay'ee waan dhukkubsattuuf nyaata nyaattu ture. Na buna dhugdi. Yeroo mara buna dhugdi ture. Bunan danfisa yeroo hundumaa. Ganamas galgalas guyyaas bakka bunuma bunuma buna bichaa dhugdi waan ta'eef jechuudha. Kanaaf anis amman ishiidhaa danfisu sana nan dhuga nan dhuga. Dhuguu isaarra fooliin isaa hedduu natti tola. Fooli nana kaa'e shittaa isaa afaan uladha tureyyuu daa'ima daa'ima xiqqashuu ta'e foolii isaan uladhaa ture jechuudha. Garuu maaltu ta'e otoon akkas gochaa jiraachaa turutti Akka carraa ta'e harmeen koo ni boqotte. Harmeen koo gaafa boqottu garuu an dhibee haddaa keessan seene. Haala sanaatiin buna danfisuun hin jiru. Namni illee wajjin taa'ee yoo danfise illee dhuguun hin jiru. Hedduun rakkadhe ture. Ganama yookiin galgala waan akkasii bichaan argadha. Nan dhukkubsadha jechuudha. Baay'een dhukkubsadha mataan koo na dhukkuba nan ciisaa nan haada innaa hunda mataa koo nan hidhadha. Sana booddee garuu baadiyyaarraa gara magaalaa nan galee gara magaalaa galee aadaadaa koo biratti mana barumsaa eeguun deemu mana barumsaa jalqabee jechuudha. Bari na dura kaate adaadaan kiyya. Na dura kaatee maal gooti? Buna akoofti. Yoon hirribarra ture manni barumsaa natti guyya'ee buna sana dhuguun hin qaqqabne ta'e buna sana maal gooti? Natti ulti akoofte. Rabbiifu natti ulteet callaa isaa harkatti naa qicci. Namni kana dhugaadha jedhee sin amanu rabbi. Umurii sanatti namni kana daa'imni akkas taate jedhee hin amanu. Callaa isaa harkatti naa qiccee ququmsaatiin mana barumsaa deema callaa buna. Na yoon akkasitti huladhee bahe nan dhukkubu. Yoon huladhee callaa sana caccabsaa mana barumsaa deeme nan dhukkubu. Garuu akkasitti mana barumsaa buna malee deeme taanan mana barumsaa sanas tasan dhaqa baradheen danda'een galuu nan galu na falaxaa kanaan koo akkas ol jechuu hin danda'u bakka waa meeqan siqaayin arga jechuudha. Adaadaa koollee bira badaa hin turre ishiin akkas naa gooti turte. Namoota biroo biroo wajjinis yeroon jiraadhutti garuu buna koorraa kan gargar na baasu hin jiru jechuudha. Biddeenni natti hafu malee buna irraa kan gargar na baasu hin jiru gonkumaa nan dhuga bakka. Otoon jedhu jedhu garuu yeroo tokko dhiisuudhaaf murteessee nan dhiisa maal abbaa isaa na godha jedhee murteessee dhiise dhiise gidduutti dhaabe jechuudha. Baay'ee na dhukkubee dhukkubbii koo sana garuu dandamedheetuman nan dhaabeeni. Almost naannoo ji'a 6 waan akkasii dhiisetaniin Amma deebisee immoo siinii tokko tokko dhuguu jammara. Tokko tokko gaafan dhuguun itti deebi'e immoo amma sadaffaa yeroo danfisan, amma sadaffaa danfisu miti biyya keenya. Ani garuu amma shanii yoo danfisan gurraachisa, amma dhumutti uman dhugaa, uman dhugaa, omaan godhuu jechuudha. Innaa biyya Arabaallee dhufee jalqaba Beeruuti kan hin deeme. Innasii gaaman qorqoraatti tajalaa boora'ee. Beeruuta yeroon deemu Beeruutitti bunni baay'ee ni danfa. Baay'ee nu olitti danfa, daakuu isaati malee jechuudha. Garuu niitiin keenya maal jetti seetan? Ammas ammas ammasuma danfa, eenyutu dhuge jetti yoo bunni dhumee jechuudha. Yoo daddafee dhume baay'ee dhufaa, daddafee keessummaan dhufaa, maaliidhaan dhuma, maaltu fixe, waan akkasii waan ishii yaadduuf baay'ee dhuguudhaaf hin sodaanna. Garuu achitti immoo maaliin bakka buufadhe? Nuskaffee guyyaatti si arfan shi dhuga. Birrii tokkoon afuriin bita mitiire? $1 achiitiin afuriin bita. Arfan sana maali, doolaaraan afur afur natti fakkaate. Yeroo sana sumunii sumunii turte, sumunii isaanii jechuudha. Isa akkasittan dhugaa. Garuu bunaas hin danfisna miti. Amma nuti sadii, habashaa sadii turre. Intiniin jira, barraadiin guddichi mana nyaatati miini keessa kaa'amu hin jira. In ursaa dugda duuba isaa deemnee maal goona? Inni tokko kaameeranis jira, garuu kaameeraan achi garas agarsiisa, iddoo bool'a sana gidduun agarsiisu jechuudha. Kaameeraa sana dugda duuba dhokanneet, kaameeraan jedha, barraadii sana dugda duuba dhokannaa. Abbaan tokko fuuldura kana dhaabbateet abbaa gara keessatti dhufu eegaa. Inni tokkaan immoo danfiseet, namni lama achi keessa yookiin namni tokko achi keessa danfiseet buusaa in dhuga ofii isaatii duraan dursa jechuudha. Wayne, biyya ormaa nama gaddisiisa, garuu in dhugaa. Erga dhugee immoo gadi ba'ee dhufee dhaabbata akkasitti sabbaan tokko. Ishiin aftes dhufteet akkasi. Ishiin tokko hin dhugdu turte yeroo jalqaba. Erga nuti lamman dhufnee baay'ee dhuguu jammarte nu wajjiniin. Caaltu bunna yeellam jetti, bakka ishiinis bartee jechuudha. Innaa akkasiin dhunna, yeroo Beeruutti jirru akkasitti dhunna. Dubaay immoo ergan dhufee, biyyattis immoo galee, biyyatti kan biyyaa immoo adda, baay'een dhuga. Biyyattis mandararra deemee hanga siinii sadii, mana muluurra naannoo mana afurii shanii deemee homan dhuga. Gaafa tokko siinii 14 dhugeetanii nan lakkaa'a. Halkan guun qaqqabu mataan kola akkasna ta'e, nama cheessee jechuudha. Finditti jechuufan ka'e. Garuu riban dhabee nan cinqamee, waan ta'e ta'e waan taane nan bule, na dhiise. Dubaay ergan dhufees manni jalqaba dhufee naa bitu buna, of dhimmuma isaaniitiif hin bitu, nan dhuga tureyyuu. Nus kaffeenis hin jira, nan dhugaa. Bakka yeroo nan itti buna dhabe hin jiru jechuudha. Mana kanas amma dhufe, mana kana sirumaa callaa naa fidu. Amma durallee daakuu naa fiduyyuu, amma callaa naa fidu, callaan biyya keenyaa sana naa fidu. Nana kaa torbanitti si'a tokko na kaa kaa'een tumee lafa kaa'a. Ganama ganama ribarraa kaanan kinoo isuma jala na argu, isuma jala na argu. Biddeena nyaachuun hin jiru, isuma dhugee dhugeen kinoo akkasitti akkasitti furdadhee kana fakkaadhee adeema. Maaliniini suusiin bunaa na dhiisuu danda'a? Buna yoo maal ta'e dhiisaa? Dhiisee nan jiraadhas jedhee yaadu, garuu maalifi bunni mana ni bareecha. Fakkeenya biyyatti ammannaa bunni daffee namatti tolee waan ta'e jedhamee jiraatamu, alaafaan naa dhufan hedduu nama gammachiisa miti? Innaa akkasii mee waan inni ittiin qannasuu danda'u. Yeroon biyya koo jiru maa miti, maalifiin waan hin barbaade nyaachuu hin danda'a. Bakka homaa natti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Biyya ormaa kanatti garuu waan godhaas garaa koo duwwaan waan akkasii. Garaa koo duwwaa kan hin dhuguuf garuu wantoota sasalphoo nyaadhutu mana keessa hin jirre, kanaaf fedhii nyaata kootis hagana miti, na cufa. Qooqqinaan jedha ogguun nyaadhu, kanaaf jechaan garaa duwwaatti dhuga. Wantoota gosoota aannanii nyaadhu, kanaaf jecha na dhibeen garuma kiyya duwwaatti dhuga. Innaa qoricha isaa yoo beektanii kan ittiin na dhiisuu danda'u maaloon godhe naa wayya? Yaa lammii koo, warri suusii bunaa qabdanii, Dooktor naaf yaadillee barsiisee ture. Innis isum danfisanii dhuguudha qorichi isaa jedhe, too waan cimaa isarraa eeguu jechuudha. Edaa kan dhukkubbii mataate kan akkasinni jedhe. Sorry doctor, sorry, toon hin beekin ilaali. Inni akkasii kinoo ofitti aarsatiin ixaana koos fataa jedhee dhuga jechuudha. Nagaan naa oolaa, guyyaa gaarii, isinin jaalladha.